Naannoo Oromiyaa keessatti rakkoo qubeessuu afaan Oromoon wal qabatee jiru beeksisii magaalota keessatti maxxanfamanii jiran afaan baasanii dubbatu. Magaalaa Adaamaa keessattis seera eeganii qubeessuu dadhabuu fi afaan Oromootiin barjaa maxxansuuf fedhii dhabuun rakkoowwan bal'inaan mul'atanidha. Kana furuuf yeroo garagaraatti waajjirri aadaa fi turizimii magaalichaa tarkaanfiiwwan garagaraa fudhachaa tureera. Tarkaanfiiwwan fudhatamaa turaniin fooyya'insi mul'achaa jiraatus ammallee rakkoon kun bu'uurarraa hin furamne. Sababa kanaanis bulchiinsi magaalichaa tibba kanas tarkaanfii itti fufeera. Manneen daldalaa tarkaanfiin irratti fudhatame tarkaanfii fudhatameef mormii qabaachuu baatanis waajjirri aadaa fi turizimii fi manneen maxxansaa dura of sirreessuu qabu jedhu. Akkaataa arfiin kun barreeffamu, akkaataa afaan kun barreeffamu, kamti dura akka barreeffamu, kamti itti aanee akka barreeffamu iyyuu seeraan waan ta'ee jiruuf inni sun guutummaa guutuutti hojiirra ooluu qaba. Garuu warra kana raawwachisuudhaaf aangoo qaban kana sirriitti hubatanii akkaataa seeraan akkaataa barbaachisaa ta'een dura barreessuu qabu jarri sun. Sanamoonni hojiirra oolchuu qabna. Isas hojii irratti oolchinee sana sirrii miti kan nuun jedhu warra waan sana qopheessedha malee dhufanii madiguun kun qarshii uummataati dhugaa. Horii uummataati kan dhuunfaa ta'ullee malee kanaaf kun sirrii hin fudhadhan. ከዚህ በፊት ማስታወቂያ ትክክል አይደለም ተብሎ kanaan dura beeksisa maxxanse sirrii miti jennaan waan sirraa'uuf qabu maal jedhee waajjira aadaa fi turizimii gaafadheen akka isaan jedhanitti deebi'een barreesseen maxxanse ammas dogoggora qaba. Kanaaf waajjirichis of ilaaluu qaba. Manneen maxxansaa magaalicha keessatti argaman keessaa manni hojii beeksisaa fi maxxansaa Iizee isa tokko. Obbo Abduu Shamsuu bakka bu'aa mana hojichaa fi diizaayinara yoo ta'an dogongoroota qubeessuu wal qabatanii mudatan maqsuuf waajjira aadaa fi turizimii wajjin qindoominaan hojjechaa jira jedhu. አንዳንድ ሰው አሁን አማርኛ ብቻ ብሎ የሚመጣ ሰው አለ፣ ኦሮምኛ ብቻ ብሎ የሚመጣ ሰው አለ። Namoonni tokko tokko afaan Amaaraa qofaan kanneen barreessanii fidan jiru. Afaan Oromoo qofaadhaanis akkasuma kanneen qubee sirrii hin taane barreessanii nuuf maxxansaa nuun jedhanis jiru. Kana hunda waajjira aadaa fi turizimii wajjin wal dubbannee sirreessaa deemaa jirra. Waajjirri aadaa fi turizimii magaalaa Adaamaa hanga yoomiitti duulaan tarkaanfii fudhata rakkoo kana bu'uurarraa furuuf maaltu hojjetamaa jira? Ogeessa sona aadaa waajjirichaa obbo Dammaqaa Radduu gaafanneerra. Ga'umsi isaanii akkaataa seerri mootummaa naannoo Oromiyaa jedhu sanaan barreechuu irratti sakattaanii addaan baasnee heeyyama ga'umsa ogummaa kennuu sanarratti nu biratti mataa isaatiin hanqina jira. Inni lammaffaa to'annaa isaanii irrattis hanqina qabna. Dirqama abbootii qabeenyaa qofa irratti tarkaanfii fudhachuu qofa osoo hin ta'in warroota yakka kana keessatti gahee qabanis addaan baasnee qaama dhimmi ilaalu wajjin ta'uudhaan tarkaanfii seeraa fudhachaa deemu barbaachisaadha. Magaalaa Adaamaa keessa manneen maxxansaa beekamtii qaban 60 oltu jiru. Magaalicha keessatti rakkoon barjaalee irratti mul'ataa jirus kan qubeessuu qofa osoo hin taane caaseffama afaanii sirna tuqaalee fayyadamuu dadhabuu fi fayyadama seer-lugaa ta'us taajjabneerra.